Oromoon xinqolaa wajjin wal hin beeku. Uummanni Oromoo. Margeetonni Oromoo, qeesonni, paappaasonni Oromoo xinqolaa kan jedhamu, mo'aarti kan jedhamu wajjin wal hin beeknu. Kan laga irreessaa deemu xinqolaa hojjechuuf, waaqa tolfamaa waaqeffachuuf itoo hin ta'in waaqa isa waaqaaf lafa uume kana dukkana keessa, dukkana gannaa keessa na dabarsitee ifa bonaatti na laatte, birraatti na laatte jedheetu minaan lafa qotee lafatti facaasee amantiidhaan Waaqayyo immoo amantaadhaan minaan sana biqilchee ijatti ijatti godhee waan yeroo kana minaan kana nyaachaa jiruuf tokko dukkana kee na dabarsite minaan lafatti facaase immoo ijatti uumtee na nyaachisteetta dukkana kee na dabarsiteetta kan jedhu Oromoon laga dhaqeetu bishaan kana kan uumte jedhee Waaqayyoon lagatti waaqeffata jechuudha. Laga gabbuun waaqeffachuun tulluutti ol ba'anii Waaqayyoon kadhachuun waaqa tolfamaa waaqessuun jechuudha. Kanaaf kun ayyaana Oromoo aadaa Oromooti jechuudha. Oromoon bakka jiru biyya keessa jiru biyya alaas jiru amantaa Ortodoksii Tawaahidoo inni qabatee jirus inni amantaa biraa qabatee jirus Oromoon ayyaana irreessaa kana dhaqee Waaqayyoon kadhatee galuun aadaa isaatti boonee galuu jechuun Oromoon kan ittiin qaana'u miti jechuudha. Oromoon itti qaana'u jechuudha. Edda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos saba keessaa dhalate sanatti aadaa isaatti hin qaanofne edda ta'e Oromoon aadaa isaatti qaana'uu qaba. Duudhaa isaatti, safuu isaatti qaana'uu qaba. Amaarris, Dabuubis, hundumtu Tigraayis, hundumtu aadaa qaba. Saba aadaa hin qabne hin jiru. Saba aadaa hin qabne hin jiru keessuma bakka jiru hundumaatti itti gammaduudhaan, itti boonuudhaan yeroo birraa kana laga isaa bu'ee aadaa isaa calaqqisiifate. Yeroo arfaasaa immoo tabbatti ol ba'ee waaqa isaa waaqeffate. Aadaa isaa calaqqisiisuun Oromoof kabaja malee salphina waan ta'eef rakkoon tokko hin jiru. Kun un amantaan keenya nun daangessu. Abbummaan keenya nun daangessu. Abbaan aadaa isaa hin kabajne, abba Phaaphaasiin aadaa saba keessaa ba'ee kabajuu hin dandeenye Waaqayyoon iyyuu waaqeffachuu hin danda'u jechuudha. Ayyaana Irreessaa keenya immoo kan gammachuu, kan quufaa, kan tokkummaa nuuf haa taasisu. Sabi keenya bakka jirtan hundumaatti jabaadhaa. Waaqayyo Waaqni Hafuura Qulqulluu isinii wajjin haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa jechuun barbaada.